Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon ameen. Kabajamtoota maatii Kiristoos, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dukoo Maariyaam, hundumti keessan kiristaanonni lafa garaa garaa teessanii sagantaa kana kan hordoftan akkam nagaa jirtu? Ani nagaa kooti Waaqayyo guddaan maqaa isaa kan kabajameef kan ulfaate nuuf yaa ta'u. Kun sanbii dubbiidhaa, sanbiin dubbii sagantaalee babbareedoo babbarsiisoo ta'an isinii dabarsaa ture har'a ga'e. Har'aa kaastanii garuu sanbii dubbiidhaan barnoota hin argattan. Kan isin argattan faarfannaa qofadha jechaadha. Kanaan duras dubbadheera akka yeroo hunda jedhu arjummaa fi dhiifamni waaqa keenyaa araarsummaan Dukoo Maariyaam eegumsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa jaalala duukaa buutotaa hunduma keessan faana haa ta'u. Egaa viidiyoon inni gadda gadhiise tokko naannoo nama 400 akkasitti ilaali natti fakkaate isarraa waan baay'ee hubadde maal hubatte jechuun keessan hin oolu. Isarraa ani kana hubadhe maal seetan barumsa hin jaalattanii jechaadha. Namoonni viidiyoo sun ilaaltan maali jennaan yuutuubiin haarawaan barnoonni sanbii yuutuubii irratti darbu akka baname isiniif dubbardeen ture jechaadha. Isinitti himeen ture. Asirraan faarfannaa qofa isinii gadhiisaa barnoota mataasaa danda'e barnoota qofa jechaadha. Barnoota qofa. Kanirraa argattan immoo yuutuubii mataasaa danda'e barnoota sanbii yuutuubii kan jedhamu isinii banameera. Kanaaf iyyuu isa sabiskiraayib godhaati barnoota achiin eeggadhaannaan nama 40 waan ta'e qofaa sabiskiraayib godhachaa. Otoo dhageessanii maaliif sabiskiraayibii gootani? Barumsa barachuu barbaadu barumsi kee akkana ta'e akkanattu karaa koomeentii karaa garaagaraa. Asiin immoo baradhaannaan diddan mishakkamaa ta'u. Kanaaf iyyuu ammas taanaan liinkii isaa diskiripshin booksii keessa isiniif hin kaa'a, koomeentii jalqabaa keessa isiniif hin kaa'a, seenaatii achiin qofa barnoota argattu jechaadha. Warroonni asiin hordoftanaan cal jedhe achiin qofa barsiisuu nan danda'a waan ta'eef jechaadha. Kanaaf iyyuu ergaa kana sasumaan dabarsachuuf jechaadha. Sababi isaa achiin qofa kan argattan barnoota garaagaraa leenjiin keessattuu obboloota keenya biyya Arabaa jiraniif dubaraa dhiira osoo hin jedhiin biyya Arabaa qofa osoo hin taane biyyoota garaagaraa keessa jiraattaniif Ameerikaas haa ta'u Awurooppaa bakka garaagaraa jiraattaniif leenjii isinii darbu ni jira akka amantaatti jechaadha. Akka amantaatti yeroo isiniin jedhu immoo egaa. Wantoota isinirraa eegamu jechaadha. Jireenya hafuurummaa keessatti qormaata isinitti dhufu waan gara garaa akkamitti akka darbuu dandeessan isa hojjettan otoo qisaasessiin akkamitti akka seeraan jiraachisuu dandeessan kana isinitti kan isinii darbu waan jiruuf isas achirraan argattu. Kanaaf egaa yuutuubii sana seenaatii sabiskiraayib godhaa jechaadha. Maqaa yuutuubichaa egaa kunooti. Akkuma argaa jirtan barnoota sanbii yuutuubii jedha. Barnoota sanbii yuutuubii jedha akkuma argitan kana jechaadha. Kanaaf iyyuu barnoota sanbii yuutuubii isa jedhu kana seentanii sabiskiraayibii. Amma ammaatti nama 45 qofaa sabiskiraayibii godhe egaa ani rakkina hin qabu. Viidiyoo achirratti har'as barnoonni ni gadhiifama. Barnoota achirratti gadhiifamu kanas immoo egaa seeraan. Akka hordoftan isiniin jedha. Guyyaa irraa barnoonni achiin ni darba. Kanaaf iyyuu wantoota garaagaraa irratti hundaa'uudhaan jechaadha. Barnoonni ni darba jechaadha. Kanaaf guyyaa har'aa kana barnoota sa'aatii 2 gubbaa irratti achirraan isiniif hin dabarsa akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechaadha. Kanaaf maatii Waaqayyoo inni gara biraan immoo ergaan baay'isaa araarra. Ergaan baay'isaa jira. Ergaan inni gara biraa immoo waa'ee carraati. Waa'ee carraa sun cal jedhee achumaan badee kanaan jechi adaraa waaqaaf lafa. Sababi isaas ni beektu biyya keenya keessatti wantoota ta'aa jiru. Lammiin keenya dhumaa jira. Namni du'aa jira. Qalamaa jira. Namni qalamaa jira. Jiramtiiree miira sun keessa of seessuun barbaadu baay'ee nama dhukkuba. Wantoonni isinis argaa jirtu miidiyaadhaan karaa garaagaraa samuuna argaa waan jirtaniifi kanaaf iyyuu baay'ee nama dhukkuba wantichi isaaf jecha gaa bakka wantoonni samuuna biyya keenya keessatti ta'an isaaf jecha xiqqoo fagaadheeraanis tajaajila kanarraa. Kanaaf carraa sanbii yuutuubii kaa egaa dhugaa dubbachuuf dhumaa jira. Ansi najaabu keessa asina gaafachaa jiru. Amma nafe carraa 34 qofa. Carraa 34 qofa tofe jechaadha. 36 34 qofa tofe 250 sun dhumuuf jechaadha.
warun ni kun nejratan masratir ma dati ni bus nejchara me habu carran kuni kana malemmo halle sini mijachu dide qarshi warun hingashi nejiru gafa labista calu mojettani duftani kan kuttani achuman baddani jirtu garu warun ni kan duftani kisanna dubistani kana kun nejettani sirritan ratir ma tan jirtu garu cal jedhani hankutani badanis jiru waan ta'eef rakkina qabu dhibba lamaaf shantamni sunnumeeyyuu namni dhibbi lama kaffalee namni shantamni yoo badeeyyuu rakkina qabu sababi isa akka rakkoo qabu jechaadha kanaafiyyuu warroonni irratti hin hirmaanne gaa kuttanii gatii carraa keessanii hin kaffallee yoo jiraattan warroonni natti himtanii haalli ammatti isinii mijachuu didee guyyaa eeggachaa jirtan akkuma jirutti ta'ee jechaadha namoonni. Usuma dandeessan immoo cal jettanii teessan akka kaffalattan isiniin jechuun barbaada. Inni gara biraa immoo egaa ergaawwan jiran isaan kana ta'anii gara fuulduraattis immoo gaa akkuma yeroo hunda ayyaana waggaa irratti taasisnu ayyaanni guyyaa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosis waan gahaa jiruuf rakkattoota nyaachisuuf yookaan immoo gargaaruuf wantoota garaagaraatiin isaan bukkee dhaabbachuuf sanbeentiyyuu isin wajjin ta'ee wantoota tokko tokko ni hojjeta. Isarrattis akka hirmaattan maqaa waaqayyootiin isin hin gaafadha jechaadha. Isas itti yaada muumaa kaasaatii itti yaada. Kana malee inni gara biraa immoo gaa biyya Beeruutirraa kennaa guddaan na dhaqqabeera jechaadha. Biyya Beeruutirraa Beeruutii Libaanoonirraa egaa kennaa guddaatu na dhaqqabee kennaan kun maalidha? Isa laaluuf seentaniitti tolee immoo oduu dhumaan isinitti baay'isee malee jechaadha. Egaa kennaan ani hin eegnedha kan na dhaqqabe jechaadha. Egaa. Namni kennaa kana naa kennee bakka jirutti waaqayyo isaa eegu obboleettii keenya Ababaa jedhamti kan jiraattu biyya Beeruutii akkuma keessan hojiidhaaf kan baatedha. Egaa karaa garaagaraatiin obboleettiin kun dubbiishii jechishii baay'ee kan nama ajaa'ibu yeroo hunda wajjin dhalachuun gatiin qabu ani obboleettii keetinaan jettee bakka ja'anii dhugaa dubbachuuf jaalala obboleettii malee guddatte. Kana yeroo isiniin jedhummoo. Obboleettii takka hin qabaa ishiin xinnoodha maleen obboleettii anna caaltu yookaan immoo akka koo hin qabu jechaadha maaliif obboleettii tokko akka qabu beekan ture nan dhagaha garuu osoo nan hin dhalatiin akka duutedha jechaadha bara ijoollummaa ishiitti kan ishiin duute kutaa jahaaddoo barattuu duute akka jedhan maatiin koo natti himaniiru garuu obboleettiin qabu jaalala obbolummaa jaalala obboleettii natti agarsiisteetti karaa garaagaraa. Yeroo rakkadhetti osoo nani bakka cal jedhee yeroo taa'utti jechaadha karaa garaagaraatiin kan na gargaarte obboleettii kooti. Biyya jirtu hundatti waaqayyo isaa eegu akkuma nagaan biyyaa baate waaqayyo nagaaf jaalala bakka jirtutti seegee gara biyya keetti akka deebitu hawwii guddaan qaba. Galatoomii ulfaadhu kennaa natti naaf kennite ittiin na yaaddatte jettee kan naaf kennites na dhaqqabeera siin jechuun barbaada. Sababi isaa egaa ani wantoota hunda dhoksaan barbaadu maatii kiristoos sababi isaa warroonni akkasitti warroonni karaa garaagaraatiin nu deeggaran egaa yoo nuti isaan akkasitti galateeffachuun kun mashiidhaaf gatii hin qabu maaliif waaqayyo iyyuu akka bakka jirtuutti akka ishee eeguun barbaada sababi isaa nama akkasitti maqaasaa waamnee kan nuti galateeffannu waan biraatiif osoo hin taane egaa. Kun amma isheedhaaf galata dhiyeessaan jiran waaqayyo akka ishee eeguuf jechaadha maaliif waaqayyo irraati namni hunduu kan argatu jechaadha amma namarraa waan tokko hin eegina dhugaan isiniin jedha namni kana naa godhee kana naan jechuu didee kana gochuu didee miti ana amma ishee galateeffachuuf ishee wanneechuuf miti ana nuuf irra taa'a maaliif bakka nuti namoonni amma fakkeenyaaf namoonni tokko tokko galata ishee nama galata barbaaddee miti ammasuma kana maaliif dubbatte naan jechuu dandeessi. Garuu maal jechuun barbaade egaa wantoota taasisnu hunda irratti waaqayyo karaa hundaan nu gargaara jechaadha yoo nuti namaaf yaadne waaqayyo nu yaada yoo nuti namaa dhaabbanne waaqayyo nu dhaabbata jechaadha kanaaf obboleettiin keenya kun egaa hablii mormaa guddaa kana asirratti inni barreeffamee jira maqaa koo naatisa jedhuun jechaadha samboodha biraasiliitii harkaa wajjin jechaadha kana wajjin nagaqqabsiisteetti jechaadha. Egaa ulfaadhu kabajamii waaqayyo isaa eegumsiin jedha egaa kanarra jecha qabu waaqayyo lafa jirtutti isaa eegu egaa hunduma keessan immoo kana malee immoo ammas sanbeetii biraan na hordofaa jecha na hin dubbadde wallaalummaa kootiin kan hin dubbadde hunda fudhachaa
akkasumas immoo yeroo waan kana rakkadde kana barbaade jedhee karuma YouTube kanaa dubbadde dhuftanii maal rakkatte buleessa keenya karaa kamiinu si gargaarraa jettanii karaa hundaan dhuftanii kan na gaafattan obboloonni koo kabajamtoonni hordoftoonni sanbeetuubii karaa gara garaa na gargaartan humnaanis yaadaanis qarshii keessaniinis kan na buqqee dhaabbattanis jirtu hundumti keessaniyyuu egaa maqaa keessayyuu waamuu baadhillee. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa gargaaru karaa gara garaatiin jechaadha. Egaa karaa gara garaatiin kan na gargaaran obboloonni koo hedduun isaanii jiru maqaa isaanii yoo waamu baadhee jechaadha. Akkasumala kanaan duras maqaa isaanii waameera sanbeetuubiidhaan arganii maal rakkatti obboleessa koo jedhanii dhufanii na gaafatan hedduu isaanii jiru. Ammas immoo obboleettiin keenya maqaan nuti Ababaa jedhamtu kan biraa jirti ishee kana malee obboleettiin keenya Asnoo kan jedhamtu tokko jirti. Isaan bakka maqaa keessan akkamitti akka waamu namoonni hundi jirtu dhuftanii keessa ani asirraa yoon dubbadhechaa dhugaa dubbachuuf ani guruuppii waasaappiin qabu guruuppii kamirraa yoon argitan jechaadha. Sanbeetuub kan jiru tokko keessa jira. Kana malee immoo guruuppii maatii Waaqayyoo kan jiru tokko keessa koorsii dabarsuu jalqabee ture garuu dhiiseera ture argan dhiisee naam jechuu didee. Kanaaf guruuppii kam keessa yoon jiran yoon jiraadheyyuu wanta kan dubbadhu. Hin barsiisus hin barreessus jechaadha. Kanaaf wantoota dubbachuu barbaadu fakkeenyaaf wantoota kana rakkadhee yoon jedheen karaa keessaa dhaqee nama caqaccaqee nama sobee waan garaagaraa dubbadhee si hin beekuun dubbadhus jechaadha. Wantoota hin barbaadu miidiyaadha. Yuutuubii jechaa miidiyaadha. Namni mana isaa taa'ee televizyiiniidhaan kan arguu danda'u silkii isaatiin kan ilaaluu danda'u addunyaan hundi kan argitu malee namni tokko qofa kan laaluuti jechaadha. Kanaaf wantoota dubbadhu hundumayyuu ifaan ifa osoo wanta akkatti hin dabalin karuma YouTube kanaan dubbadha. Asumaan arganii dhufanii immoo karaa keessaa bilbila kootiin kan naasofsiisanii nuti si deeggara jedhanii na deeggaran obboloonni koo waan jiraniif kanan maqaa isaanii dha jechaadha. Galatooma ulfaadha. Keessattuu immoo carraa kana yeroo qopheessetti jabaadhu jechuudhaan kan na bukkee dhaabbatan hedduu isaaniis jiru jechaadha. Dammee fa'a walitti keenya dammee warqoo fa'a mabraatee fa'a. Maqaan keessan hedduudha akkamittiin egaa ani fuula kootti dhufeera jechaadha. Keessattuu karaa keessaa jabaadhu jedhanii kan na deeggaraa jiran kanaafidha jechaadha. Sirriitti ijoollee qaaliiwwan ijoollee mana amantaa ijaaraa jiran hedduu isaaniitu jiru kan deeggarsa namaa ta'an kan nama maqaa ibsuu hin danda'u dhugaa dubbachuuf isin goota warroonni sanbeetuu bi hordoftanii hundumti keessan viidiyoo kana ilaalaa jirtan gootasi dhugaan siniin jedha. Galatooma ulfaadha. Manni amantaa sunirraa bakka waan hedduu barbaaddee argatteetti Waaqayyo isiniif eebba guddaa qopheessa jechaadha. Kanaaf galatooma ulfaadha kabajamaan siniin jedha. Egaa obboleettii koo Ababaa egaa kennaan kee nagaheera. Waaqayyo isaa eebbisu kabajamii ulfaadhu siin jedha. Egaa har'ammoo jeneraala fakkaatee dhufe miti uffata kana uffadhee na argitanii hin beektanii nama guddaa na fakkeessas uffanni kuni egaa akkuma carraan uffadhee har'a. Kanaaf obboleessa naatii moo abbaa naatii akkasitti hin fakkaanne jechaadha. Anuma naatiidha. Kanaaf iyyuu kabajamaa ulfaadha. Waaqayyo biyya keenya nagaa nuuf haa godhu, saba keenya nuuf haa eeguu, namoota dhumaa jiran, namoota godaanan immoo Waaqayyo egaa gaaddisa isaaniif haa ta'u, Waaqayyo nuuf haa eeguu. Uummata keenya rakkataa rukumaa jiru Waaqayyo bira nuuf haa dhaabbatu siniin jedha. Gurri keenya waan gaarii akka dhagahu, ijji keenya waan gaarii akka argu Waaqayyo nu haa gargaaru. Kabajamaa ulfaadhaa nagaa ta'an siniin jedha. Waaqayyo sinaa eebbisu waan hordoftaniif waan dhaggeeffattaniif. Egaa ammas irra deebi'een jedha. YouTube haarawaa baname kana seenaatti subscribe godha. Egaa viidiyoo egaa achiin qofa kan argattanii tarii asiin laayivii qofa dhufuu hin danda'a malee sirumaa asiin. Barumsa na argattani faarfannaa qofas ni gaddiisa. Egaa nagaa ta'a ulfaadhaa kabajamaa. Waaqayyo sinaa eeguu biyya jirtan hundatti nagaa ta'a. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen.